Dhugaan afaan yoo qaban funyaaniin baati wanti jedhan sun dhugaadha. Viidiyoo kana keessaa icciitii ajaa'ibaatiif dhugaa tokko argattan. Dhugaan Joorjii Aabbuu baatee jirti. Warruma kana dura itti duulaa tureen hadha dhugaa isaanii galchaniif. Warri ajandaa san oofaa ture keessaa tokko Murtii Guutoo. Murtii Guutoo dhimma dhuunfaa isaatiif faayidaa bu'aa isaatiif jecha akka ajandaa san oofaa ture viidiyoo kana keessaa dhageettan. Mallaqa haga fudhattes gurra keessaniin dhageettan dhageeffadha. Torban sadeen George akkasitti lafarra sosorreessuu ture nuti arrabsuu ture waan sana godhuu ture Murtii Guutoo dantaa isaa keessa guuttachuu ture jechaadha. Ani guyyaa inni boru bahu natti himte. Akka 200 ergiteef akka if dura deemiti haadhatii mana kireessi umraa dhaqiti ummatiis umraa nageessi jetteen all this come out from her own mouth waan jettee miti. Haaduu hin dandeessu. Amma immoo Murtii Guutoo pilaana maalii qabaaf isiidhaaf asiin gahe ammallee artistii keenyallee asiin gaheeti. Amma hoo maaltu hafe? Arsiin naqaluu deemaa na baasaa jee. Tabaasi jeen muciyyoodhaan dafiti. Kuunoo xalayaan fidan sababii keetiin na hidhuuf deema. Akkanaan ta'uu deema. Ijiptii deemin jeenii na dide Suudiidhaan harkadhe Suudiittiin darbeetti. Amma iqaamaa bituudha dubbiin. Iqaamaa bituu feeti. Maallaqa takka kan ajaa'ibaa bira bu'eef ani miliyoona 15 nyaatee jettani. Miliyoona 15 dhiisi miliyoona 5 nyaanni gurbaan afaan isiitiin naa himte. I don't have anti-money. Money I have is $50,000. Dhaggeeffadhu. Haniin jo'uun haya yoo muciyyoo tana miyuutillee irra gattaa ani taballeessi nama yurraa wurin mootel wani ni fuudha. Dhaboo isin dhaggeeffadhu haa waan ati beektu jetteeti. Habiraa maallaqa isiin fudhattee kanaan dhooyfatti yoo jette maaliif dhuftee sitti himatin duraa? Amma kasii himtu egaa fatalaqiin tun ibsa as dhuftee nurratti yoo isiin buuste yoo isiin karoora isaati WhatsApp ni qaba dhagay maasejaan isiin erge WhatsApp ni qaba maasejni isiin na ergite ni jira muciyyoo ammallee dogoggora keessa isiin raat dhageenye habiraa keessa nagin itti taphachuu jiran akka gaariitti miidiyaa tanarratti kanaafuu sagalee jira ifirrakin WhatsApp irratti waan isiin ergitee jira. Murtii Guutoo ajjeesuuf deeman kaya teessi kan ergee teessi maasejaan dila kan hunda odeessiti kun jalqan kas. Dhagaya barashida amma fiilmi maali boo? Fiilmi amma deemu jiru maali seeta? Waan kana amma wanni niin asirra dubbachuu deemu dhaggeeffadha. Waan lama waa sadii qulqulleessuuf hin dhufe. Takka isiin ijibaan eenyuun qulqulluudha maali narraa waa qabda? Narraa waa qabda. Lakki ana waa ni qabda. Akkamitti jee wanni Joorjii Aabbuu fi dhiifama Joorjii Aabbuu nuti jechuu dhabuu dhimma kana walitti fiduu qaba. Dhimmi keetii fi dhimmi ishii dhimma biraa. Dhimma kiyyaa miti dhimma isiitii miti ati dhimma kiyyaa fi kasii godhu jira. Ani Joorjii Aabbuu fi seen. Anaatu yakkeen je. Wakkin inni itti yakke akkana jedheetiin himu jira. Ani isii raayimadhee. Wanni inni itti balleessee fi waan isiin akkana jettee naa ibsiteef hin je. Ammallee Joorjii Aabbuu irraan jira. Dirqitti isii bira nan geessin. Ani isiirraa dhimma qabu. Wanni isiin haasawtu kijiba. Wanni isiin natti himte kijiba. Kan ani itti na duulchiste kijibaadha. Deebitee isummaan if qalte. Kana lameen irra siqin.